Kabajamtoota dhaggeeffattoota Finfinnee Multimeediyaa akkam jirtu. Nagaan keenya kabaja bakka jirtan maratti isinii haa dhaqqabu. Odeeffannoowwan waayitaawaa har'aaf qopheeffannee isinii dhiyeessina. Oduu kana qindeessuuf dubbisuun kan isin waliin turu Anaagaa Jimaati. Hanga dhumaatti akka nu waliin turtan kabajaan isin gaafataa kallattumaan gara sanatti waliin dabarra. Godina Qellem Wallaggaa aanaa Gidaamiitti miseensonni waraana mootummaa namoota 9 mana amantaa waldaa makaana Yesuusii keessaa baasanii ajjeesuu gabaafame. Taateen kun aanaa Gidaamii ganda baadiyyaa Maleekoo jedhamutti raawwachuu kan himan maddeen hawaasni gandichaa sagantaa soomaaf sagadaaf waldaa keessatti walitti qabamanii akka turan ibsan. Namoonni ajjeefaman tajaajiltoota waldichaa fi namoota nagaa jireenya dhuunfaa isaanii gaggeeffatan akkasumas barattoota akka ta'antu himame. Gabaasichi akka eeretti ajjeechaan kun sadaasa 24 bara 2023 jechuunis jimaata darbe galgala kan raawwate ta'uu himuun waraanni mootummaa erga namoota kadhatarraa jiran marsee booda ajjeesuu isaa eerameera. Guyyaa gaafa sanaa sagantaan soomaaf sagadaa ji'atti yeroo tokko adeemsifamuu akka ture kan himu madde odeeffannoo akkuma baratametti miseensonni waldichaa kadhannaa halkanii kanaaf wal ga'anii turanii jedha. Miseensonni raayyaa ittisa biyyaa bakkicha dhufuun amantoota hunda waldaa keessaa erga baasanii booda reebichaa fi dararaa adda addaa irratti raawwataa turan jedha odeeffannoon hawaasarraa bahaa jiru. Turtii yeroo muraasaa booda dubartootaa fi daa'imman gadi dhiisuun dhiirota 11 fudhatanii adeeman jechuun achiis namoonni miseensota raayyaa ittisa biyyaatiin fudhataman kun garam akka geeffaman wallaalamuun guyyoota 2 jechuunis sanbata duraa fi dilbata barbaadamaa akka turan eerame. Boodarras isaan keessaa namoonni 9 bakka addaa Botoroo jedhamutti bosona walakkaatti reeffi isaanii argamuu kan himan maddeen rasaasaan ajjeefamuu isaanii mallattoon qaama isaanii irratti argame akka mul'isu caqafameera. Ajjeechaan Oromiyaa keessatti dhaqqabaa jiru waggoottan 5 as baramaa ta'us haalli kun daran hammaataa adeemuun uummata naannichaa boqonnaa dhoowwateera. Sadarkaa jireenyaaf abdii kutatee fala barbaaddachuu qaburraan uummata gahaa jiraachuu gabaasaaleen argan ni ifoomsu. Odeessa itti aanee qabnuun kibba Oromiyaa godina Booranaa aanaa Taltalleetti balaan konkolaataa nama 20 ajjeese. Oromiyaa keessatti balaan konkolaataa hawaasa nagaa ajjeesuun itti fufuun kibba Oromiyaa godina Booranaa aanaa Taltallee keessatti namoonni 20 ajjeefamuu maddeen odeeffannoo himaniiru. Balaan kun har'a mudachuu kan himame yoo ta'u Boorana aanaa Taltallee gandaa Wandoo bakka addaa Tarreen Meexxii jedhamutti konkolaataan deddeebisa uummataa FSR'n daandii irraa goruun galagalee balaa kana geessisuu himame. Miidhaa cimaan balaa konkolaataa kanaan kan ga'e yoo ta'u namoonni 20 du'anii kanneen 32 ta'an ammoo miidhamuu odeeffannoon arganne ifoomseera. Sababaa of eeggannoo malee oofuu konkolaachiftootaa akkasuma bu'uura misoomaa kan ta'e qulqullina dhabuu daandiif eegichi tiraafikaa laaffachuurraa Oromiyaa keessatti guyyaarraa gara guyyaatti lubbuun hawaasa nagaa balaa konkolaataatiin darbaa oola. Miidhaa kana hambisuuf tattaaffii gahaa taasisuu dhabuun caasaalee mootummaa irra guddeessaan kan komatamu yoo ta'u biyyattii keessatti malaammaltummaan kanneen akka gubboo tiraafikaaf laachuutiin daandii irratti humnaa ol fe'uu dabalatee wantoonni gaagaama balaa konkolaataa geessisan hedduun raawwatamu. Haalli kun dhaabbatee adeemsi to'annaa konkolaachiftootaa akka cimee itti fufuu qabu hawaasni dhaammataa jira. Odeeffannoo biraa of harkaa qabnuun humnoonni amaaraa jibba Oromoo irratti wal ijaaran imbaasiin Ameerikaa afaan Oromoon maaliif ergaa dabarfataa jechuun morman. Hawaasni Oromoo ejjennoo kana balaaleffataniiru. Bu'uurri isaanii Oromoo dhabamsiisuu jibba sabummaa babal'isuun biyyattii keessatti akkaataa Oromoo miidhan qofa irratti sagantaa baafachuun kan of ijaaran jaarmiyaaleen siyaasaa amaaraa tibbana barreeffama afaan Oromoon katabame mormuu isaanii himame. Barreeffamni imbaasii Ameerikaan katabame ergaa dhaabbatichaan wal qabatu kan hawaasaaf dhaamu yoo ta'u akkam afaan Oromoo fayyadama jechuun yaada ibsataa jiraachuudha kan dhaga'ame. Jarmiyaaleen dhalattoota amaaraatiin hundeeffaman kan Itiyoophiyaanota Ameerikaa jiraatanii jedhanii of waaman kun xalayaa ministeera dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Bilinkaniif barreessaniin ergaa imbaasiin Ameerikaa Finfinnee jiru afaan Oromootiin barreessee fi maqaa Finfinnee jedhu fayyadamuusaa kan morman ta'uu ibsaniiru. Qoonsillii Ameerikaa Finfinneetti argamu ergaa afaan Oromootiin karaa Tiwiitara sadaasaa 22 raabseen magaalaa guddoo Itoophiyaa maqaa Finfinnee jedhuun waamee ture. Maqaa magaalaa Finfinnee waamame kanas haala morman jedha gabaasichi. Kanaanis xalayaa barreessaniin imbaasiin Ameerikaa ergaa afaan Oromootiin barreesse san akka haquu fi uummata dhiifama akka gaafatu eera. Dhimmicha irratti gama jaarmiyaalee siivilii Oromoon xalayaa banaa ministeera dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Bilinkaniif barreeffameen ammoo xalayaa jaarmiyaaleen amaaraa Ameerikaa keessa jiraniin barreeffame. Jaarmiyaaleen siivilii Oromoo xalayaa ministeera dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Bilinkaniif sadaasa 27 bara 2023 barreessaniin ergama walqixxummaa imbaasiin Ameerikaa Finfinnee jiru kutaalee biyyattii hunda dhaqqabuuf taasisu kan deeggaran ta'uu ibsaniiru. Jaarmiyaaleen siivilii Oromoo 24 ta'an kun ministeera dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Bilinkaniif xalayaa katabaa.
dhaaban kanaan ergaa imbaazii Ameerikaa Finfinnee jiru afaan Oromootiin dabarse kan deeggaranii fi xalayaa gareen Finxaaleeyyii maqaa Itoophiyaa jedhu jalatti dhokatee saboota biyyattii cunqursuu kan balaaleffatan ta'uu ibsa. Gareewwan Finxaaleeyyii maqaa Itoophiyaa jedhu dhahatuun olola jibbaa Oromoo irratti gadhiisan barootaaf akka Itoophiyaa bakka bu'anitti seeneffama sobaa dhiyeessaa turuu xalayaa kana keessatti kan erame yoo ta'u, tarkaanfii walqixxummaa imbaasiin Ameerikaa Finfinnee jiru fudhataa jiru kan deeggaran ta'uu ibsaniiru. Akkasumas mormiin tibba namni imbaasii irratti ka'aa jiru kun gareewwan Finxaaleeyyii murtaa'oo eenyummaa maqaa Itoophiyaa ofiin jedhan jalatti socho'aniin olola farra Oromoo ta'e darbaa jiran keessaa tokko ta'uu hubachiisnaa jedhan. Mootummaan Ameerikaa sabootaa fi sablammoota adda addaa Itoophiyaa keessa jiraniif beekamtii akka kennuu fi gareewwan akkanaa biyyattii sirriitti akka bakka hin buune akka mirkaneessu ni gaafanna jechuun xalayicha irratti hiraniiru. Kana malees tumaalee seerota biyyattii fi heera mootummaa naannoo Oromiyaa magaalaa Handhuurii Oromiyaa maqaa Finfinnee jedhuuf beekamtii kennan imbaasichi akkaatuma kanaan hordofuun barbaachisaa ta'uu isaa cimsinee hubachiisnaa jedha. Akkasumas imbaasiin Ameerikaa itti fayyadama afaanota shananuu guddisuun Itoophiyaan hunda hammattuu akka taatuuf tattaaffii taasisaa jiru ni deeggarraa jedha waldaaleen Oromoo. Dabalataanis waajjirri ministeera dhimma alaa Ameerikaa sirna federaalizimii akka heera Itoophiyaatti hojiirra oolchuuf akka jajjabeessu waamicha dhiyeesseera. Odeeffannoo biraa of harkaa qabnuun koongireensiin Ameerikaa kamisa dhufuu dhimma Itoophiyaa irratti akka mari'atuuf jedhu dhagahame. Mana maree koongireensii Ameerikaatti koreen dhimma alaa kamisa dhufu sadaasa 30 bara 2023 mata duree Itoophiyaa tabdii yookaan yaaddoo haala tarsiimoo Ameerikaa jedhuun aangaa'ota biyyattii dhimmichi isaan ilaallatu waame akka mari'atuuf jiru beeksiseera. Aangaa'onni dhimma Afrikaa koongireensichaa sagantaa kamisa qabu irratti argamuun yaada kennu jedhaman keessaa Ameerikaatti ergama addaa gaanfa Afrikaa Maayik Hamarii fi itti gaafatamaa dhaabbata gargaarsa biyyattii USAID damee Afrikaa Teeylaar Beek lamaan kan ni irratti argaman ta'uu ibsameera. Mariin koongireensichaa dhimma Itoophiyaa irratti taasifamu kun tamsaasa kallattiin akka qabus eerameera. Ameerikaan dabalatee biyyootni guddinaan of ga'oodha jedhaman hedduun Itoophiyaa keessatti nagaa waaraan akka uumamuuf tattaaffii taasisaa turanii ittis jiru. Addatti dhimma rakkoo naannoo Oromiyaa keessaaf naannoo Amaaraa furmaata waaraa akka argatu kan barbaadu Ameerikaan tasgabbiin biyyattii keessatti akka deebi'u fedha guddaa agarsiisaa jirti. Akkuma naannichatti jechuun gaanfa Afrikaa raafama hamaa keessa jirtu keessatti nagaa dhabuun Itoophiyaa biyyoonni addunyaa hedduun naannichatti fedha isaanii galmaan akka hin geessifanne danquu waan maluuf tasgabbii Itoophiyaa dheebotaniiru kan jedhan xiinxaltoonni. Akkasumas wayitaa addunyaan gartuu lamatti qoodamuun atakaaroo yaadaa waraana lolaa keessa seentee jirtutti dhimmi kun xiyyeeffannaan ilaalamaa jira. Haa ta'u malee dhimmi marii isaanii ijoo maal akka ta'e garuu hanga oduun kun qindaa'etti wanti dhaga'ame hin jiru. Tarii dhimmuma kanas ta'uu mala shakkiin jedhu jiraatus qabatamaatti dhimmi marii kanaa hin himamne. Odeeffannoo dhumaaf harkaa qabnuun godaantonni Eertiraa 53 konkolaataa raayyaa ittisa mootummaatiin gara Keeniyaa adeemaa turan to'atamaniiru. Godaantonni Eertiraa konkolaataa gabatee raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa qabuun gara Keeniyaatti osoo imalaa jiranii naannoo kibba Itoophiyaatti to'ataman jedha gabaasni BBC. Godaantonni seeraan alaa kunneen to'annaa jala kan oolan gaafa dilbataa 26 ta'uu naannoo kibba Itoophiyaatti itti gaafatamaa waajjira nageenyaa godina Alee kan ta'an obbo Amsaaluu Angaatoon BBC'tti himaniiru. Qondaalli mootummaa kun akka jedhanitti godaantonni seeraan alaa lammii Eertiraa ta'an kun dallaalotaan Finfinnee dabalatee bakkeewwan garaa garaatii kan walitti qabamanidha. Dhimma kanarratti raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa ammatti waan dubbate hin qabu jedha gabaasichi. Godaantota kanneen keessaa dubartoonnii fi ijoolleen 6 jiraachuu kan himan obbo Amsaaluun daa'imman erga dabalatanii ji'a muraasa fa'aas akka argaman labsan. Lammiileen Eertiraa seeraan ala godaanaa turan jedhaman kunneen bakka godinoota Alee fi Koonsoo akkasumas aanaa Bannaa Tsamaayi itti wal daangessanitti to'annaa jala oolan jedhame. Namoonni kun yeroo to'annaa jala oolan paaspoortii fi sanadoota eenyummaa isaanii ibsu akka agarsiisaniif gaafatamanii kan raawwachuu hin dandeenye jedhan namni BBC'n naannicha irraa dubbise. Itti gaafatamaa waajjira nageenyaa godina Alee kan ta'an obbo Amsaaluun gama isaaniin poolisoonni naannoo sanaa turan shakkiidhaan konkolaataa godaantonni ittiin deeman erga dhaabsisanii booda to'annoo jala oolchuu himan. Lammiileen Eertiraa kunneen konkolaataa raayyaa ittisa Itoophiyaa Oraalii jedhamuun imalaa kan turan ta'uu kan himame yoo ta'u, dallaalaan konkolaataa raayyaatti isaan kan fe'ee shakkamanii akka hin to'atamneef ta'uu ibsaniiru. Egaa dhaggeeffattoota Finfinnee Maltimiidiyaa odeeffannoo narraaf qabanne kana fakkaata. Odeeffannoo biroon haga walitti deebinutti nagaa nuuf tura. Finfinnee Maltimiidiyaa laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun dagatinaan dhaamsa keenya.